dubbiin irreechi irree Oromooti. Baga geessan baga gammanne baga gammaddan hundi keessanuu baga geessan baga geenye jechuudha. Anaa fi atillee irreechi nu hundaaf barbaachisaadha. Irreechi waltajjii Oromooti. Arra irreecha kana Oromoon kaabaa kibbaa akka baatee gammadu sheexaanticha garaa gubdanii jirtanii. Oromummaa inni gartee daangaa saamsisee Soomalee asiin itti gallakkisee Amaara gubbaan nu gallakkisee Affaar jalaan nutti ol gadhiisee Oromummaa inni zarzaarreessee bittinneessee fixuu barbaadu tana. Arra lammiin xiyya hogii akkasii tokkummaadhaan nuti tokko jettee harka wal qabattee dhaabbattu Opidiyoo waan jaalachuu jirtu sitti fakkaate. Opidiyoo yeroo hundaa'u wali qabama Oromoo addunyaa tanarraa wanni isiin jibbitu wali qabama Oromoo wal dhagayuu Oromooti jechuudha. Wal kabajuu Oromooti jechuudha. Wanni diina gubaa. Diina hogii jennu dhageessan. Kaleessa Shimallis Abdiisaa diinni keenyaa dhaga'u jeeti Jaawar maqaa diinaatiin yaame. Sigale diinni keenya haa dhaga'u jee Hamza Abbaa Jaalalaa bagana gaannuufte. Sheer godhi boo. Diinni keenya haa dhaga'u jee Jaawar Maammadiif dhaamee jechuudha. Isin garuu ilmaan Oromoo hanguu qaba. Ilmaan Oromoo kasi diinumsu kaayyoodha. Kasi obboloomsu kaayyoodha. Deeggadda gaafa Jaawar lidatuutumma gartee uummata fixutti hin jirre kanaa obboleessa kiyyajuu kaayyoo takka hordofu jirrejuu akkamitti ilma Oromoo dhiisee mitirqishoota akkamitti ilma Oromoo dhiisee obboleessa isaa dhiisee maarree isaa dhiisee jechuu turtan. Arra kunoo Shimallis Gabbee diinota keenya jee Jaawariidhaan sadhaamee jechuu alaabaa abbaa gadaa dirqiin gurguru jiran jee Jaawari. Diinni keenya akkana ja'aa jeeti Jaawarii dhaamee jiru. Garuu Jaawara irra isaan akkatti uffatanii maqaa diinaatiin yaaman kun dheengadda ergamtuu Opidiyoo jalaa isaan baase. Dheengadda gartee Opidiyoon hudduu keessaa tumtee wayyaaneen ergattu jalaa bilisa isaan baasee akka isiin manzara naqattee sheekotii manzarallee if jala hiriirsitu hagodhe rabbii gaditti Jaawar Maammadii jechuudha. Maaliif? Qabsoo gartee gosaan amantiin kutaan adda cicciranii diyaaspooraan kun gartee guututti qabsoo adda fudhatee ture. Yoo mataa dadhabne miila walitti hinajee miila Oromoo walitti hidhe mataa 4 kiiloo geessu dhabee dhabnaan miiluma 4 kiiloo geessee deebi'ee jechuudha. Silaa osoo mataan jiraate mataa walitti hidheeti 4 kiiloo san geessee gabrummaan irraa xumuree deebi'aa jechuudha. Mataa dhabnaan maal godhe miiluma walitti hidheeti ifiifuu miilumaan 4 kiiloo dhaqee miiluma saniin biyyaa bahee jechuudha. Sigale miiluma saniin biyyaa bahee jechuudha. Soo nama dheengadda akkasi qabsaawee isaanuu ergamuu wayyaanee jalaa bilisa isaan godhee akka isaan nama tahanii dubbatan isaan godhe aangooni qabattan jabaadha isin abbaan biyyaa jee onneetti godhe isin duuba jirra nama miliyoona meeqoo hoggantan maa sodaattan jee gartee akkasitti dhiibee namatti isaan ideessan ergamturraa warra ergatu isaan godhisan arra diina jee dhaamsa dhaameefi jechuudha. Diina jee dhaamsa dhaameefi jechuudha. Ma'anaan diinummaa isinii galte moo kamamma? Diinummaa jechuun dhiigaa miti. Amaara nuffiduu deeman mixiqqishoo nuffiduu bineensi osoo dhufee Jaawar wajji dha'ee Opidiyoo wajji dhaabbattee Jaawar dhabamsiifti. Bineensi osoo dhufee marroo dirribaa wajji dha'ee woboo wajji dha'ee Opidiyoon bineensa sanii wajji bara Amaarri ilma namaati. Tigreen ilma namaati. Sabaa sablammiin biyya keessa jiru sun ilma namaati. Osoo bineensi afaan hin beekne marroo si wajji dhabamsiifna jee osoo dhufe wallaahi bineensa san gargaarsifteeti marroo dirribaa dhabamsiifti. Namni kun ilma Oromooti, namni kun obboleessa keenyaa, namni kun diina keenyaa mitiin isii bira hin jiru jechuudha. Diinni isii hakursi isii irraa fuudhuu deemu jechuudha. Ma'anaa diinummaa baga isinii galte warri dheengadda afaan gartee hanga asii qoysitanii Jaawaritti afaan banuu turtan arra gaashii mallis dubbadha faarsee bulaan gabbaa.
mee gartanii warri ilma oromootiin akkamitti diina jettan shimallisiinis akkamitti jaa warri ilma oromooti akkamitti diina jettan jaa gaafii gaafadhaa so tanaasumarra dhaabeetiin amma gara ajandaa kiyyaatiif arra oromoon dheengadda nuti adda babaafne gandaan adda cirree amantiin adda cirree sheekotii manzaraa tan hunda gabbaafne hadiisa da'iifaa fi sahiha hunda himsiifne sigale oromoon gartee ganaa walitti dhuftu musliimni kophaa haraami jee baqata ortodoksiin kophaa haraami jee baqata irrichani baqata irricha waaqeeffataa qofa goone warra waaqeeffataa qofa waaqeeffata jedhanii gartee bar diigamuun oromoo abiyyi caalaa namni isin gammachiiftu jirtu beek wanni sheekotii manzaraa godhu jirtu hundi beek ergama abiyyiitii beek ergama rabbii sitti fakkaate sheekotii manzaraa arra laali wallotti imaamni masgidaa bu'e jettee lafa dhiitu jirti jechuudha ibsa baaftee dheengaddammoo horroo guduruu abbee dongoroo irraa ummanni muslimaa meeqa buqqeeti sheekotiin manzaraatun hafuuran baafne kadhattuun kijibduun fakkeessituun koofiyaaf irra guurtee horiitutun takka hafuuran baafne arra nama tokko amaaraa ajjeesee jettee fannoon nurraa ajjeesee hiriira bahuu qabnaa jettee lafatuun jirti jechuudha laalame maaliif amaaraa fi oromoo waliin naquu barbaadanii jechuudha hujii sheexaantichaa geggeessuu barbaadanii jechuudha wanni isaan gartee rakkataniif hujii sheexaantichaa milkeessuudhaaf jechuudha imaama tokko kadu'eef amaaraatu fannootu umaarree keenya jeesi miitirqishoo keenya jeesi jettee lafa dhiitu jirti jechuudha nama dheengadda akkasii sheexaantichi buqqise nama sheexaantichi manarra jaar diigu jiru horiidarii jee buqqisu jiru tokko afaan irraan dubbatan namni sun musliimumaa beek sigale qabeenya qabaachuu dhabuun malchiisa sigale sheexaanni jaalachuu dhabuun malchiisa malee jarri sunis musliimumaan jedhu sigale jara sanirrattu osoon takkaan dubbatini amma gartee kanaa lafa dhiita mee ummanni oromoo tokko ummanni muslimaa tokko haa isin jalaa dubbatu yoo ergamtuu fi jala deemtuu teessa taate malee muslimni dhugaa karabbi sodaatu mujrimaa wajji dhaabbachuun haraamii qabeeku lubbuu namaa takkittiitu abarra qaalee qabeeku mee sheekotii manzaraa nam tokko ganaa isin wajji dhaabbatu yaa kijibdoota an duriin isin beeka ummanni arra isin bare sigale mee tokko haa isin wajji dhaabbatu nama tokko jeesanii isin guutuu yoo lafarra isin harkisanuu namni isin wajji dhaabbatu hin jiru jechuudha nama sheekha guyyaa rakkoo nu biran dhaabbatu bu'aa maal nuu qaba sheeyni guyyaa rakkoo sagalee nuun ta'in guyyaa nuti duunu kan hojjeesu dhaabbatee nurra faarsu sheeyni gartee nama mana nurra diigu dhaabbatee nurra faarsu mee maal nuu godha mee naa himime mee maal nuu godha nothing jechuudha so arra oromoon irricha baatee xiqqaa guddaan amantiin osoo waliin qoodin osoon gartee dhalaa fi hormaan addan bahin saalaan osoo waliin qoodin tokkummaadhaan afaan tokkoon akkasitti gartee dhiichisanii tokkummaa isaanii argisiisuun gammachuu guddoodha jechuudha gammachuu guddoodha jechuudha garuu osuma gammachuu jirru gammachuu tana karaa seerawaa yeroo hundaan isumaaf hin jiru gammachuun teessan gammachuu seera qabeettii ta'uu qabdi gammachuu yoo seeran qabaanne bu'aan isii qabdu jirtu an dhugummaan si arralleeniin dubbadha borulleeniin dubbadha finfinneen tun heeraan magaalaa guddoo teetii miti laal oromootii waan takka jala murii na dhageeffadhu guurii gurraa fudhadhu heeraa fi seenaa waladda heeraa fi irraan sii deebi'a heeraa fi seenaa waladda finfinneen seenaan teeti malee heeraan teetii miti haazaa wal kitaabul jism heeraan tee godhadhu akkuma seenaanii teetitti heeraanii tee ta'uu qabdii jechuudha irrichinis seenaanii keeti malee heeraan keetii miti haga amma maaliif ijii dhagaafatu ayyaanuma qabalee
ayyaana mandara keessaati malee paarlamaan Itoophiyaa sii lallabee heera siin goone takka qaban. Guyyaa kalandarri biyyattii paarlamaan lallabee hin cufne heera keessan jiruu jechuudha. Yoo mootummaan kun jijjiirame takka namichimmaa gartee Oromoo fayyadamuudhaaf Oromoo hooy godhu jiru kun yoo jijjiirame takka innummaanuu yoo jijjiiramuu biti yoo innummaanuu hayaate jijjiiru taate heeraan waan hin jirreef jecha dhorkuu danda'a. Finfinneetti hin barbaachisuu deemaa Bishooftuu dhaqaa jechuu danda'a jechuudha. Lalammaa Ameerikaa tana Kirismas jedhanii jira ayyaana Kirismas jedhanii. Ayyaanni kun heeraanii lallabamee ragga'amee taa'u jira. Guyyaa Kirismas dalagaan hin jirtu. Irreechi yoo dhugumaan Oromoo dhugaa ta'ee sabni miliyoona 60-70 kun kabajaa Itoophiyaa keessaa kan qabaatu taate paarlamaan Itoophiyaa taa'ee guyyaan kun guyyaa irreechaati jedhee lallabuu qabaa jechuudha. Akkanumatti hooyiidhaan kaadireen gartee huccuu aadaa uffatteetu masii galee huccuu aadaa beeksisu huccuu aadaa koomershaal godhuun bu'aan qabu jechuudha. Kun gammachuu yerooti. Yeroo hunda dhiichisa yerootiin hin burjaaja'inaa jenneetu meeshaa kadhannaa. PP waan heerawaa takka dalaguun barbaadu. PP wanni Oromoo heeraan akka lafa qabattu hin barbaadu. Maaliif jiina gaafadhu? Waan Oromummaa juutana suutaan balleessuu barbaaddi jechuudha. Suutaan balleessuu barbaaddi jechuudha. Adeemsa keessa akkam godhuudhaan amma seera barnootaa jijjiiruuf teessii jechuudha. Afaan Amaaraa kutaa tokkorraa akka baratu godhuuf teessii jechuudha. Amma afaan federaalaa afaan Ingiliffaa fa'aa goona jedhanii haasa'u. Maaliif afaan Oromoo kana bu'uun hin barbaadanii jechuudha. Akka Oromoon afaan isiitiin boontu, aadaa isiitiin boontu, eenyummaa isiitiin dhaadattu, dangaa isii kabachiifattu isaan biraatti haraami jechuudha. Faallaa sanii maal godhan afaan Amaaraa afaan federaalaa goonaa Oromoon nurra kaa'aniiti afaan Ingiliffaati afaan federaalaa goonaa jedha. Rakkoon qabu haa godhani. Garuu seera barnootaa jijjiiruuf deeman. Daangaa Oromiyaa kana hunda caccabsaniiti diiguu deeman. Oromiyaa tana kilaastaratti adda babaasuu deeman. Adda babaasuu deeman. Kanaafuu waan takka tan Oromoon heeraan qabaattu hin barbaadamu isaan biratti. Yaaboo waan kana keessa beeknaa isinit dubbachuu jirra dhageeffadha. Amma warri gartee hooyiidhaan uummata burjaajeessu jirtan kun guyya tokko seenaan isin gaafata. Nuti ganamaan dubbii garree gabbaanee himu jirra. Warri har'a abbaa jettee lafa dhiittu kun warri har'a hulaa galaanaa jettee lafa dhiittu kun boru guyyaa dhiitamtuu dhufuu taa'e. Galaana kana keessa naachaa jira, qurxummii jira, bineensota adda addaa jira. Bineensota adda addaa kan uummata keenyaa nyaachuu qophaa'e kanaati quban qabdu. Maallaqa sii kafalanii taphata baddu siin jaan. Silattuu azmaarii farankuma lamatti darbaniiti iyyisiisanii isin garaa keessan guuttannaan laga diimaa hulaa galaanaa jettanii iyyitan. Maaltu dhufuu ta'a quban qabdan? Sigal. Maaltu dhufuu ta'a quban qabdan? Hulaan galaanaa tun galma geessimoo? Sigal. PP tana bakka irraa dhufte nurraa galchiti addaanuu xiinxaltanii beektanii jechuudha. Saniifuu ummata Oromoo gartee ajandaa isaan fayyadurraa hin burjaajeessinaa Rabbi sodaadha. Yaa sheekutii manzaraa, yaa artistii garaa, yaa aktiivistii garaa, yaa faarsee bulaa garaa, warra sabaa dhaabbatu xiqqeessuu dhiisi. Warra sabaaf hadoodu rakkisuu dhiisi. Warra sabaaf hadoodu dura dhaabbachuu dhiisi. Yoo sabni kun jabaate atuuchi kabajaa qabda. Yoo sabni kun wal qabate atuuchitti waan qabatte sanii nyaattee buluu dandeessa. Dhiisii jechuudha. So saniifuu PP'n Oromoodhaaf waan heerawaa takka murteessuu hin barbaadu. Maaliif
ummanni Oromoo kun ummata durana irratti dammaqee aangooti jagartee akkaan tuffatamee dippiloomaasiin kiyya zeeroo deebi'ee ollaan kiyya ka duraan akkasin na kabaju sun na kabajuu dhiisee na tuffatee paartii keessa warri jiru na tuffatee sigale akkanatti kaan an salphadhu kana godhe ummata Oromooti jee yaadu jira jechuu sheeytaan. Kanaafuu Oromoodhaaf waan takka heerawaa godhuun barbaadu. Saniifuu koreen gartee irricha hooggantan waan kana heera godha. Yoo heeran taane bu'aan inni qabu jiru jechuudha. Hooyi yeroo huuyii torbaan tokko Finfinnee keessaa mana tokko hin qabne Finfinneen ta'e Oromooti jee asii muka qabatee guyyaa dheeraa lafa tumaa oole kajimaa qabu jimaa qabee lafa tumaa oole kafarsoo dhugu farsoo dhugee samitti olu taalaa oole sigale achi goree bakka shaayii irraa dhuguun qabu akkuma dhufebba sigale diinagdeen Finfinnee nama biroo fayyadama beekumsa Finfinnee nama biroo fayyadama manni barnoota Finfinnee keessa jiru nama birooti tajaajila ijoollee nama birooti tajaajila sigale dalagaan Finfinnee keessatti uumamtu nama birootutti dalagaa seena ati waa takka kubanka ati amata keessaa guyya tokko teeti guyya lama Finfinnee guyyuma irrichaatti teeti guyya kaanuu Bishooftu keessaa kuttaa'e amata keessaa Finfinnee guyyuma tokko ofa teeti sigale guyyaa 365 keessaa guyyuma tokko qofa teeti jechuudha. Guyyaa tokkicha zimbilo no fooq irraa farshoo dhugaa silallaalan diga hayyanii nu raadii isaa bakka ciisuun qabu dhugaa keeti ala rafa maaliif fooqiin ta nama birooti bizinesni ka nama birooti sigale biitti takka tan teeti jaamtu ekonomiin tee ta'uu qabdi eenyummaan tee ta'uu qabdi bulchiinsaan tee ta'uu qabdi waa hundaan tee ta'uu qabdi jechuudha. Shurufka sigale si ta'uu qabdi ati guyyaa dheeraa asii martoota si hidhachiisanii huccuu aadaa tanaa eenyu pirinti godhee sii fidu jiraa quban qabduu barate amma muka Finfinnee kan qaallittiin wadalli Adaanech jedhamtu sun ifaachirraa caccalaqqiftu sun konturaata fudhatee habite ka Chaayina irraa galche mucaa Amaaraati sigale mucaan Amaaraatiis ilma keenya ilma biyyattiitii dalagachuuf mirgan qabu jechuu hiyyaa miti garuu si maal jaan arra Oromoo lafa qaba Oromoo waa horachuu jira Oromoo maal godhachuu jira siin jaan sigal Oromoo waa horachuu jiru amma faarsee bulaan garaa dibbee kagartee farshoon garaa gafuute kun dachii miskiina boochisee gurguruu jira malee waa takka biizinasni inni keessa jiru biizinasa warruma siin sodaachisan kana hosossoosin jiru. yaa buleeso mana dhugaatii bireedaa ka qabu isaani dubra bireedaa ka haayir godhee jeneraalota dhiyeessee jeneraalonni ka sirritti farshoo dhugee gartee fannoo hidhachiisu ka godhu isaani yaa buleeso mee waboota na laala namni ka qabu guddaan eenyu deeggaru jira sigale meeshuma fannoo yaatu laali meeshaa waboo yaatu laali jarri kun hundinuu maaliif osoon dadhabinaa fi wallaalumeen ta'in dadhabina keenyaa fi wallaalumeen Daani'el Kibretirraa eegalii hanga bulchaa gandatti jarri wal quba qabaa jechuudha. Nuti immoo diina wal godhanneeti akkuma pirezidaantiin dhaabbatee jaawar isaan bilisoomseef diinummaa dhaamu kana diinummaa walii dhaamnaa jechuudha. Saniifuu wanni isin godhuu qabdan waan heerawaa takka gartee takka irraa arkachuu qabdan sirna kanarraa wohuman jirre hunda akkanuma gartee wayfee Oromoon galaana irra dhangala adeero galaanni baruu jeekutaa bar yoo duraa cina gorte bar sirra hote jarri baru see fooqirra tattaa'ee isin lallaalu jira isin irraa cina gore yuu jettanii kuttan irraa quban qabdan mee beenuuti bakka irrichaa bakkatti irreeffatte san deebi'oo siin jaan amma hin beektu makiinaan fuudhanii si geessan bishaan keessa marga keessa makiinaan fuudhanii keessaa si baasanii jechuudha footoo hanga si kaafachuu qaban si kaafatanii soo saniifuu obboleeyyan kiyya isin gowwoomsaa jiranii dammaqaa
seenaa teessan isin tuffachiisaa jiranii dammaqaa. Wanni nuti barbaannu waan heeraati jaa. Hoggoge afaan adda buqqaafadha. Warri abiyyi deeggartanilleen abiyyi kun boruu kutaa. Sigale. Boru gartu Oromoo anumaarra isa mormu wajji hafta. Waan isarraa hambifannetti wajji hafnaa beekadhu. Sigale. Yoo har'a waarraa hambifachuu baanne anaa fi atilleen harka daaraa hare taana. Atummaan ka isa deeggartuu gaafadhu. Mee maal Oromoo gooti jiin? Sigale. Itti aansuudhaan abbootiin gadaa. Sigale. Abbaa gadaatii fi abbootiin gadaa waladdaa beeku. Sigale. Waladda. Amma alaabaan tun ta abbaa gadaa uzuun hin taane alaabaa gadaati. Ta gadaati. Abbaa gadaa jechuun ka aangurraa kutu. Sigale. Gadaa jechuun garuu jiraataa jechuun. Gadaa hoggii jaan waladda. Maanaan ayatoota kanaa sigale. Hazaa wal kitaabul jismi sigale. Gadaan waan jiraattuu takka. Gadaa Oromoo. Abbootii gadaa yoo jaan amma abbaan gadaa tuulamaa ka amma hoggii yeroo fixate ni kutaa jechuudha. Abbootii gadaa jama warra kutu jechuudha. Maanaan ayatoota kana. Alaabaa abbaa gadaa uzuun hin taane alaabaa gadaati. Sigaleetu amma. Sigale. Gadaan jiraata. Abbootiin gadaa ni kutan. Kutuuf teessan. Yeroo teessanitti garuu waan seerawaa dalaga. Waan seerawaa dalaga. Gadaatun kunne malee abbootiin gadaa ni kuttanii jechuudha. Abbaan gadaa Bayyanaa Sanbatoo ni kute. Abbaan gadaa Gujii ni kute. Seenaa hamtuu dalaguu toltuu dalaguu sigale waan dalagu dalagee kute. Gadaan garuu chuma jira. Gadaa san keessa gadaa taa'u san keessa yoo seenaa dalagattee seenaa dhiifatte seenaan si yaadata. Seenaa akkam fa dalagatte. Boo ayyaana kaadireen godhinaaf. Ayyaanni irrichaa bar ka gadaati bar. Ka gadaa kana abbootii gadaa geggeessaa bar. Silaasii geggeessuu qabaa bar. Ayyaana irricharratti ayyaanatti durriyyeen kaadireen Oromoo lafarraa xaraguu turte. Oromoo gudeechisuu turte. Oromoo buqqisuu turte. Ichirra dhaabbattee hoggii shimallisaa sa'u namichi harka dhiigaa. Hoggii lola birootiif qopheessaa isiniin jiru. Galaana diimaa maarree diimaa jee hoggichirra dhaabbatee haasu. Kun isiniif salphinaa deeroo. Gadaa yeroo hunda nagaa lallaba. Kalolee araarsa. Kaddabee waliif fida. Hawaliike waliif deebisa. Gosa wallolti araarsa. Sigale. Gadaa jechuun araara. Sigale. Abbaa gadaa jechuun kana lallabu jechuun. Meeyoo hiikaan beene sheekka abbutaa kana dhageeffadhu. Sigale. Gadaa fi abbootii gadaatu dambeeytan. Saniifuu abbaan gadaa boruu ni deemta. Garuu osoon hin deemne seenaa dalagii jechuudha. Gadaa kanaaf seenaa dalagii dabrii jechuudha. Maaliin alaabaa tana fuuteeti tacaffee Oromiyaa faanuu lallabaa jettee dhiibbaa godhuu qabda. Anamma dura isinii himeemi PP maaliif jalaa garagaltee janii hoggina gaafatan. Alaabaa Oromoo tana hunda caffee lallabnaa nuun jaanii waada nuu galanii waada san hunda diiganii jee guyyaan isinii hime hundi keessanii yaadattan jeetii yaada warra na hordoftan. Gadda jaawar barruusaa waa'ee alaabaa abbaa gadarratti hoggii barreessu deemaa dhaqa alaala. Waadaa seenaniiti gartee waan kana akka shimallis raawwattu kallattii kaayee abiyyitti himee biraa kutee ichi buute taate malee jee barreessee waan inan dur dubbachuu ture iccitiin dur isinii himuu ture jaawar gabbaasee himee gaaddisa hooggansa Oromoo keessatti wanni kun walii galameeti. Kaayyoon sun hundi bakka geessiidhaani bilziqinnaa jala nuti akkasii yaa'u turree jechuudha. San hundarraa dhabnaan garagallee jeetiin amma dura isinii dubbadhee ture. Jaawarillee ndeengadda barreessee jechuudha. So abbaan gadaa waan gartee dur hayyoonni gaafate hayyoonni itti biyyaa beektan namicha kana gaafadha seenaa dalagadha. Seenaa dalagadha. Ammaasii kaadiree ayyaana kaadireen fakkeessina.
mee gaafii takkaan sii qaba yaa akka keessummaa kabajaa ta'e dhufee bulchaan tokko pirezidaantiin tokko haasa'uu qaba malee waan kana jalarraa qabee aadaaf turizimiin fuutee kaabineen geggeessuu qabdi. Amma iida muslimaa yoo fudhatte sheeyni haasa'uu godhee imaamni haasa'uu godheeti warri bulchiinsaa kan nageenya keenya eegulleen kanuu jecha ala bululleen gaaf heeraan akkas jaama malee ummata ala bulee isaan eegaan kaadiree abiyyi hattuu tanan baanu sigalee sila akka heeratti waraanaa fi bulchootaa fi abbootii nageenyaatu ala bulee waan ummata eeguu qabaa jechuudha sigalee faallaa sanii garuu piippiin mana teessee qamaati qotee bulaan ala akaafaa tureeti galgalammoo kan hin rafne piippii guyyaa qamaa ooltee bashannanu jirtu kana isiin halkan dubra taphachiifti qotee bulaan kun ooyiruu galeeti qabbana keessa dhaabbatee isaan eegaa jechuudha rondii ba'a janiini so ta piippii tanan baanu akkaataa seeraatiin isin haasa'u jira hoggiinan akkas juu idaan piippii nagee eegu jirtitti kanarraan fudhanneefiin adda isinii baasisii gale piippiin ifiifuu kan nagee booreessu jiruu isaan nagee eeguu hin dandeessu nagallee fiduu hin dandeessu jechuudha so saniifiin isiniin jee jechuudha so sheekotiin hoggii gartee iiddi geeyse eega waa dubbashee imaamtichi dubbatee booda gama salaanni dhumatetti takkaa eega salaanni inni haasa'ee fixate boodatti mee warri biyya bulchuus as keessa jiranii dhufanii dhaamsa tokko dubbatanii jaansi amma mee ilaalaa irreecha kaadiree dhaadheessuu eegala pirezidaantiin dhufee haasa'u godha maarree godha abbaan gadaa malkumarratti dhufee bishaan keessa waa kaa'ee eebbisa zaase akkana jechuun maanaan haatota kana waan kana guutuu harkaa qabu osoon abbaa gadaan abbootii gadaan taane kaadireef kaabineetu harkaa qabaa jechuudha kaadireef kaabineetu harkaa qabaa jechuudha saniifuu wanni isin godhuu qabdan kana hunda if harka deebisuu qabdanii jechuudha ammaasiis waan takka godha irreecha kana ka Ameerikaatiis ka gartee Awurooppaatiis ka ardii Arabaatiis ka ardii Oromiyaatis guyya tokko ka kabajamu godha guyya tokko bakka takka Oromoon guutuun akka gartee humna ifii garsiifattu dhageettii guddoo akka addunyaa irratti argattu maali ayyaanni kana akka jaa amma ayyaana Ameerikaa ayyaana Austraaliyaa ayyaana maarree ayyaana mitirkishoo guyyumatti tole sigale khuni guyyuma jaartiin isaa jalaa sokkite takka jaartii dhiinitti jiruu fi dalagaan qabne laale awarra irricha goona kaajee community ajajaa jechu ajajoonni community qabiyyaa laawdi akkasii miti akka iiddi muslimaatun guyya tokko hoggi suudii salaatan Itoophiyaa salaatu jiranii jechu guyyuma tokko taati akkasitti Oromoonis takka ayyaana kanaas guyya tokko deebisa addunyaa tanarra faca'ee jiru kana guyya tokko deebisa ammaasis instituutiona guddaa dhaabbata guddaa godha kamirga Oromootiif falmu as keessaa baasuu qabdan kamirga Oromootiif dhaabbatu as keessaa baasuu qabdan ka buusii godhatee gartee ummata Oromootis akka gargaaru gartee maallaqa maddisiisuu dandeessanii bara waa hedduu godhuu dandeessanii bara silaa namni beekumsaa waa ajaju jiraate bar instituutiona guddaa kana bar dhaabbata guddaa gootanii dhaabbata Oromoo fi Oromiyaan irraa fayyadamtu godhuu dandeessan sigalee saniifuu kana akkas godha kana asuma dhaabeetiin haala yeroo khalamma fatticha qota jechuudha haalli yeroo akkuma beekamu biitti teenya amma lola badaa keessa jirti namichi kijibni abiyyiif aadaadha kan beeyneef kanaatu dhugaadha aja sheekka abbutaasii galee abiyyi yoon jiraanne yoon kijibni jiraachuu hin danda'u sigale yoon kijibne jiraachuu hin danda'u akka gartee darasaa salaata irraanfattee rakkata jaan guyyaa dhugaata akka dubbatanii rakkata jaan akkamittiin dhugaata na balleessa akkamittiin dhugaata na kijibaan laaqa jee rakkata jaan amma namichi kun dheengidda muummichi ministeeraa ifiin jedha obbolee jirti
paarlama irra taa'ee gaaza maddisiifnee jedha. Paarlama irra taa'eeti gaaza maddisiifnee jechuu ture. Paarlamaan deebuu gahee dubbiin sun kijiban harkaa taati silaa Oromoo fi sabni biroo waan gaafatu Amaara kanaaf siyaasaa beekaa isaanii waan gaafata keetiin ceehee eebbisa jeeti ceehaa dhaqee jechuudha. Duramee wanni sun akkamitti taateen isinii himatta gaaza paarlama irratti hime sun. Osoo ministeerota warratti gaafatamtoota saniin hin mari'atin akkanuma dhufee jaruma biratti haasa'u dhaga'ee mirqaanaan paarlama irratti wanni haasa'u waan hin jirre ol bahee bar gaaza baafnee jedhe. Dubbii hoggii deebi'ee qoratu gaazni hin jiru. Amma inni meegabaayitii kuma tokko gabaase haasa'u isaa deemtanii ilaaluu dandeessu. Wanni meegabaayitii 80 qofa garuu sanuu kan gaxxamamin makiinaan isaan gartee gaaza kanaan produce goona gartee ummataaf deliver goona janii fidan Awurooppaa irraa boottee 8 jechuudha. Sanuu jarri Awurooppaa kun itti fayyadamee si galee maallaqa xiqqaan bitanii ichi galchanii jechuudha. Nama biyyattii akkanatti itti taphachuu jiru si galee. Nama biyyattii akkanatti itti taphachuu jiru jechuudha. Kijibni qaallicha kanaaf suusiidhaa isiniin jedhu. Biitti nama kijibaa akkanaatiin hoggii bultu hayyoota fi dhageeffachuu qabdi. Nama waan kanarraa benefita hin qabne nama dhugumaan lillaahii cichee ummata isaatiif saba isaatiif sagalee ta'u biyya isaa jaalatu. Kana eenyu nama sabboonummaa qabu jechuudha. Si galee amma sabboonummaan Oromoo gad xiqqaatteetu jirti. Mee nama haasa'uun dalaala Itoophiyaa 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 jechaa jiranii jechuudha. Si galee PP yoo kana teessee waggaa 10 qabattee nama Oromoo gad deebisiyyuu uumuu teessi. Yoo amma if dhaqqabuu baate hayyoonni Oromoo yoo amma saba kana dhaqqabuu baate ummanninis yoo hayyoota isaa dhageeffatuu baate rakkoo guddoo uumamuu ta'a. Rakkoo tana kana hambiftuu maaliin siyaasaa fi humna. Wooma lamaan kana. Game is over. Kanaa ichi xiinxala biroo xiinxalaa siyaasaa guddaa akka Jawaar Mohaammed ta'uun sin barbaachisu. Wanni ati mirga keetiin kabachiiftu, aadaa keetiin tiifattu, eenyummaa keetiin tiifattu, daangaa keetiin tiifattu, siyaasaa fi humnaa jechuudha. Kana eenyu harkaa qaba? Humna marroo dirribaa harkaa qaba. Siyaasaa Jawaar Mohaammed fa'aa harkaa qaba jechuudha. Amma sirni kun jara kana busheessaa jira jechuudha. Jara kana busheessaa jira jechuudha. Ummanni keenya dammaqinaan anamma durallee wanta kana isin himeetiin jira. Namoonni irra guddaan ABO keessa turan nama akka Oromoon hin bilisoomneef qabsoo Oromoo san qabuuf ABO seenani malee akka sabni kun milkaa'uuf ABO kaseene du'ee dhabamee hagi hafe namni isa dhaga'uun jiruun isin hin jee ture. Warri har'a dur qabsaawaa akkanaatiin ture. Maarree kanaatiin ture jee saba kana maqaa saba kanaatiin daldaluu ture har'a qaallicha kana wajji lafa dhiitu. Sigale durumaanuu warra Oromoo irra qabsaa'u ABO seene malee ABO dhugaa sanii miti. Tana jala mureetiin siiman. Mee hiikkaawwan sanii mee gaafiin Oromoo tun gaafii ijoolleen xixiqqoon sii himtu gaafiin Oromoon gaafate gaafii kana barumsa yuunivarsiitii fixuun sin barbaachisu sigala yuunivarsiitii fixuun sin barbaachisu barumsa guddaa sin barbaachisu gaafiin Oromoo tana mee gaafii Oromoo san keessaa tamtu deebi'ee jii gaafa warra ABO ifinjuu kan warra gartee dhiichisaa oola kan mee gaafiin Oromoon gatii kafalteef gaafiin Oromoo wareegamaa turte gaafiin Oromoon gudeedamaa turte gaafii gartee hayyuun itti dhabamaa ture mee tamtu deebi'ee jii gaafa wanni nuti sirna kana jala hiriirruuf wanni nuti sirna kana wajji dhaabbannuuf wanni nuti sirna kanaan ilma Oromooti jechuutti dandeenyu sigale afaan Oromoo haasa'u Oromiyaa keessa dhalachuu miti kanati deeggartu yaada kanati mormituus yaada sigale kanati deeggartuus yaada kanati mormituus yaada yaanni PP lafa qabsiisee deemu jiru kun mee Oromoo maal godhe Oromoof maal godhe waan Oromoo godhe malee waan Oromoof godhe ni qabaahii
jiimee warramma piippii jala yaa'u kana tokko gaafadhu tokko siin deebisanii. Maaliif duraanuu warra asiin dhuftullee hin beeknu jee waa liqimsuu ture jechuudha. Abaa'oo keessattis liqimsuma isaanii gaggeessuu ture. Qabsoo Oromoo sakaalanii akka fuulduratti hin deemne godhuu turanii jechuudha. Kana hunda wanni naasuu jiruuf ummanni keenya abalufaan qabsaawaadha. Abalufaatu Abiyyi bira jira jee kan dogoggorre. Abalufaan artistii Oromoo guddaadha. Waggaa meeqa baqatee biyyaa bahe. Har'a kunoo dhufee Finfinnee wallisa jettanii akka isin hin dogoggorreefin isinii himu jira. Abalufaan sheeka guddaadha. Akka kunoo har'a sheeka guddaa keenyaatu namicha kana wajji dhaabbachuu jira jettanii hin dogoggorreefin isinii himu jira. Abaluu keenya faan qeensii guddaadha. Akka har'a isa fa'aatu Abiyyi wajji dhaabbachuu jira jettanii akka isin hin dogoggorreefin waan kana jala muree isinii himu jira. Obboleeyyan sabboonummaan guddinaa isin qabdu xiqqeenyaa isin qabdu jechuudha. Sabni sabboonummaan qabne bu'aan qabu jechuudha. Sabboonummaan ta Doonaald Tiraamp maraataa kanaa moosiftee har'a guyyaa lammaffaatiif deebi'ee osoon Ameerikaan tun guutuu warri poolitikaa irra duuluu ummanni isaa gartee si galee wajji dhaabbatee akka innichi deebi'u godhe jechuudha. Kanaafuu nama sabboonummaa qabuuni daangaa keetillee kabachiifachuu dandeessa. Faayidaa teetillee eessifachuu dandeessa jechuudha. Namni sabboonummaa qabu yoo ati duute siif dhimmama. Duuti tee isa laaleessiti. Yoo si jeesellee laalachaa si jeesa. Yoo si buqqisellee laalachaa si buqqisa. Ka buqqaatiin tee gammachiiftu. Ka duuti tee bashannansiiftu. Ka rakkachuun kee isa injooy goosiftu akka sheexaanticha kana gartee ilma kiyyallee yoo jette ati maraataadha deemu. Ati maraataadha dhugaan siiman. Amma aangoofaaf wal dhabanii jaawarfaan aangoof lolanii marroon aangoof lolaa taayyeen aangoof lola. Mee taayyeen aangootam dhabe. Osoo aangoo taatee namaa isan geenye hundaatu kunoo ministeera maalirra jiraame ka maqaasaa barreessuu hin dandeenye. Mee jaawara aangootam dhabe. Haga amma diiyaaspooraa isan geenye kadhatamu jiraame diiyaaspooraa keenya kottaa nu walaa jira. Sigal. Mee marroo dirribaa aangootam dhabe. Sanyii inni ajajuu tureetu kunoo aangoo hangas geessu san qabaami maqaa aangoo maqaa gaa. Jarri kun waan kaayyoo ati itti dhumteef abbootiin isaaniitti cilee ta'an dhaban malee aangoon isaan dhaban hin jirtu. Saniifuu Oromoon humna tana jabeeffachuun dirqama jechuudha. Har'a qaallichi maal godhu jira? Amaara ifi hidhachiisee si dhufu jiranii siin jaa. Garuu ka qallabuu isa, ka hidhachiisu isa, loojistikii ka qopheessu isa, si galee leenjii ka kennu isa yoo xiqqoo humniti isaanii laaffatte raayyaa ittisaa infoormeeshina kennisiisee ka dhooysisu ka meeshaa akka gartees jarri zarafee jarri hanga lubbutti hidhatee si galee. Akka yoo inni caphellee jarri kun aangoo qabatu. Akka yoo inni gartee biyya kana Oromoon akka cabsite firraa cabsitellee akka jarri kun humnaa'ee aangoo qabatu haa godhu jiru isaa jechuudha. Kanaaf ragaan maali? Adda bilisummaa Oromootii fi TPLF osoon torbee hin gahin, osoon ji'an gahin yaameeti shororkeessummaa paarlamaa isaa saniin irra murteessisiisa. Fannoo haga amma jaarsa waggaa 80 jeeftee nama buqqiftee ibiddaan nama gubdee morma namarraa kuttee muka fanniftee dhiichiftee takka shororkeessummaa mitiiti waa'ee isiitu paarlamaa keessatti fannoon goota haga jijjigaa lolchiifachuu hin danda'a. Gootota jee faarsuu malee takkaa maqaa isaanii maqaa hamaatiin kaasee hin beeku jechuudha. Shororkeessummaa irratti maxxansuu dhiisii hin siin jedhu. Kanaafuu isaa jaaratee isaa loojistikii qopheessu jira ragaan kana caale hin jiru jechuudha. Fannoon mirga isaatii halolachuu jiru ni jira haa lolatu waan nuun ga'e qabu. Oromoon homorkii mataa isaa dalaguu qaba. Homorkii mataa isaa eenyu wajji dalagu? Hayyoota isaa ka isaa dhimmamu. Waboo isaa ka lubbuu isaa kennu jiru kanaa wajji dalaguu qabda. An jala mureetiin si'imu. Bakkitti gibirri nama rakkisu jiru. Bakkitti horiidariin nama rakkisu jiru.
bakkitti milishaan hudduu keessa nama dhiitu jiru iddoo woboon keessan sossoone qofa. Sigale. Woboon jiraachuun hawaasa kiyya siifillee gaarii. Anjala mureetiin siima. Fedhu aangoo haa qabatu fedhu qabatin. Inni akkasuma shirgaara keessa jechuun sun kabajaa si gootu jira. Yooni nan ummata kana dhageeffachuu baadhe jarri kun jara kana harkaa qaba jee yaada sheeyxaantichi. Yooni nan ummata kana dhageeffachuu baadhe jara kana natti humneeysanii aangoo tiyyataniin waaqa caalaa jaaladhu jeeti yaada sheeyxaantichi. Woboon karaa hunda si fayyada. Aangoo qabannaan inni haala wasaalan ilma keetii aangoo sii qabatee. Sigale. Saniifu woboo kee cinaa hiriiri. Warra hayyoota siyaasaa keetii dhageeffadhu. Sigale. Hayyoota siyaasaa keetii dhageeffadhu. Wajjin dhaabbadhu. Sigale. Dura dhaabbattee gufuutti hin ta'in. Yoo wajjin dhaabbachuu dadhabdellee afaan kee walii qabadhu. Arrabaan baalagee arraba dheerattu ta'asii gartee hayyoota xiqqeessaa oolu. Tapiippiin gartee qaxxartee asirra baaftee asirraa iyyisiisaa oolu. Amma sadarkaa gartee nama dhabdee Oromoon nama dhabnee ijoollee waa takka hin beekne. Ijoollee hudduu intala Oromoo asirraa poosti godhu. Ijoollee asii haadha Oromoo hudduu kana godhi jettee wal arrabsaa oolu. Hayyuu keenya goota keenya jennee yaa abalumaa sagalee nuun ta'a. Way hayyuu aboo hayyuun kun kami jennee oggii ilaala. Kunoo kadhalaa Oromoo poosti godhu. Kadhalaa Oromoo kana kanaani ummanni waan ta'u wallaaleeti si gala. Waan ta'u wallaalee kana jala deemee hayyoonni keenyaas afaan qabatanii mana tattaa'uun isin hin baasu. Gabbaha ummata qofaa miti. Gabbaha olola piippiin ooftu kana ummataaf takka takka godha daaraa godhaati ibsa kenna. Hogii piippiin nama jeeftee woboo ajjeesii jettu woboon ibsa baasi. Sakanditti ibsa baasi. Akka waan kana keessa harkaan qabu. Ibsa san piippiin fudhattee dhiiftee miti ummata Oromoo watti fudhachu ni fudhata ummanni Oromoo quba qaba. Yoo manni namaa gubatee barshanee gubee jedhanii chuman ati cal jetti ummanni kun dhugumaan godhanii tanaaf cal jedhan siin jedha. Hayyoonni keenya gabbahiitii gartee fanno wajji hiriiruu jiran maarree wajji ergatan abaluu isin ergata lidatuu isin ergata jedhanii hoggi olola oofan cal jettee manan taa'in gabbahii uummata kee amansiise. Miidiyaan tole kunoo anamma feesbuuka kiyyaan namoota hangana heddummaatu irratti dubbachuu jira jechuudha. Dhaamsa kiyya kana namoota meeqaa fuudhee waliin gahaa jechuu ka viidiyoo tiyyatan ilaali. Saniifu gabbahaatii namni akka amanu namni akka fudhatu godha. Namni kan deeggaru yaada malee iddoo ati itti dhalatte iddoo ati itti guddattee miti amantii ati keessa dhalattee miti kan ati deeggaruu qabdu kasi miidhu yaada kasi fayyadu yaadaa jedhu. Saniifu hayyoonni keenyaas gabbahaatii waan kana gartee tartiiba godha ummata keessan sarvaayiv godha. Ummata keessan cinaa dhaabbadha. Ummanni Oromoon bar rabbiin osoo nama marroo dirribaa jedhamu kana lafaa kaasee jaldiisaa fi bineensaan bilisoomsa jee inni gaaratti duubaate wanni Oromiyaa jedhamu hin jirtu beeku. Hayyoonni keenyaa wanni itti ifitti himuu qabdan arra waan woboon dhukkee irraa kaasuu fi sheeyxaantichi kun isin jalaa dubbachuu jira malee walaa daawwit ibsaati walaa mararaa guddinaati wallaahi namni haganarra isin kaa'ee isin jalaa dubbatu hin jiru. Waan woboon gaaree jiruu fi namnichi itti isin dubbisu jira. Isin keessa warra woboo irratti olola oofu jiru jira dhaabaa waan kana. Manguddoon isin biyya alaa naqattan tun warra marroo deeggaru kanarratti olola gurguddaa oofaa jira. Akka waan daawwii waa harkaa qabu. Walaa hayyoota keenya guutuu marroo tokkicha marroo ulee harkaa qabu saniif jecha namni sodaatu jira. Marroo jechuun ulee teessani gaachana keessani akka ija teessanitti qabdanii kan yaachuun qabdan malee isa duuba yaatanii nama lubbuu sii kan jiru. Olola irratti oofuu, olola irratti oofsisuun at least nama tokkoo fi lamallee taatu nama isa deeggaruu irratti akka inni olola isa irratti ololan goosisuun adeeroo qaaniidha.
والله أنا جل مريتي سين والله كله جل مريتي سين وسومرون غارج راتو باتينم تكو جل أبي يندبط والله أما سكرورة وجر والجوخة تكو خن سبلين كبجو هيوتا خنلين كبجو صدا وبوتي في أمتخنا قوتو ياي وبوتنا النهر كاغلا في وان رويسان أوفو تنهم داو واني رويسان أوفو جروف تكتي تنافل بليس وان قبدن جبيفتشو بيغا أبي بر نما قلتهيتي مخان اچتا ورانا نچتا وجرابا همنا نچتا وجرابا سياساتا مركا قبل مي سياساتا مي نما من سيسي اچتا نما زرف وجرا مليشا جارتي سي زرف وجرا همنا تخا جارتي سي زرف وجرا ومكلاكي جارتي سي زرف وجرا اوكي نما همنا كيسا قبو خنا چنا دابتي المخي خنا نرارور كنا ميچومنا نرور رسو خنا جيچو دمو سيگل خنا درو دابتا وما كيستو غرين بوداوي فان يفي غدا بسم الله قام فدا والله دمني داوود كبجي واجر بني في الليل نجر وانا وغمان سي المخي خنا تغدفتي وبو تركب سيفتي جيچ دمني سخبجو جرم ادير يلا كنت سنرلي ولتنان ام بارتي بي خيسان تري اسن اللي خبر تو كتري غهر دغما جرتو سيتي مالي يو اسن اللي نسيجباتني نولم بك جروسني كبجا جرا سن راي غاجري نو خبجني يوم اسن اسيلا فتي وان غرتي نو راي غاجري نو خبجني مما فارسي بولالا فارسي بولا بر دران انغور را كوچيسني تو غافا جاور چل ايغا جاور دبچو ايغا لبر فارسي بولا بيو برباد جرو خبيه خيسا انقتيتي خبيه الا گلچو جرني بر من ديسني فارسي بولا مالي جاوري لفاخي ايجچو سو سنيفو نمنو نقبوغي لفاخي دين خيست اللي وجيسي يوم فربرت اللي خبجاسي يوم تنيو نمني وندنو انا ما ودي سيد دامدو قال غربا مرو خنايت نما انت خبجو جرا دي وان نقبدو يوهم نقبان وان نقبدو يلا نما غرتي ساينسي سياسات انسد دفه ساينسي سياسات في الرغابه نما خنان سد دفه خنمان في الرغابه يلا ابيا ما كان جراچو جرون خناني ملي خناني وسو خناتاتي جاور محمد جرمن انتاو ودبين كندا لي تنيفونا ما خنا قابو خنا چنا هيريرو ولا گيفچو وليف ابوم سيگل هوجي ادان قوتچو تركم مروفيس مرونيس اتلال اباخنات جالغي اتي فيلد مارشالي بريداغي نوندي سيجلجر سي نروم نقب سياسة قديسي فيو بنيف كرا تيما دلغاجي نم تقو سيدرو قطون دندو أتي في الدمار شالي برد دروان سيهن أما بيجال كان يقويا بر بران مجولا غن متيساتي خاتي جن والله خناف سجودا والله مالي بران مجولا خنار كاقبران أبي يزنتي سو قديسي في سياسة قديسي هاوجتك بيالا دبلوماسي ديمن ولا دبلوماسي ديمن يا بيا خيسه دبلوماسي دي وروا ولي چرو بيخونا ولي چرو خير کو پريزو بيخا کو پريزو اوروميان فودرو كم تو ديگله ولا وجي والكيسو يسي وجي اورومو اوروميان اكم فكات تجاني تقو پريزو ورانا زون انتان حيوتا خنا حيوتا ور هيره بيجتي لتيمبول تكو بريسو ورا خناف خرا غديسي هيوتا بر سكولارشيب را خفلتي اتلافاتي برسيفه ربي سيغني دربر وياني في الترامفا جولي چچمچو منبر نوتا خيسا ورني سپونسر ولني في مالك اتباسني بيالا برسيفچو ترني بيتا كز اتيغرو نمر غرتي نمر امتي قرنمي اسبي خنا بكمتي خنيتي في جبار داجچون سيگله سر جرتو خنا
osoon itti lafa irra dukkan lafaasii kennama itti fayyadamuu malee jechuudha karaa siyaasaa baniif namni adeemee siyaasaa dalaguu adeemu hagartee waajjana jennu waajjana jennu kiisii fi miliyoon allaqaaman halkanii fi guyyaa walitti fufuun nuffii tokko malee dhiichisanii itti burraaqan ta'uusaa quba qabdu laata kunniin oduuwwan ijoo guyyaa har'aaf qabanneedha oduu kan isinitti himu aan masaa isheetuti gara bal'asaa itti dabarra karri qirxii